warroota acee wajjin wareegamanis warroota amma wareegamaa jiraniifis daqiiqaa tokkoof otoo kadhannaa goonee natti tola. jirtu jedha aceeni egaa akkasitti walitti qabamu keenyaan waaqayyo akka hunda dandeenyu nu godhee asin ga'uu isaatiin haadha isaa wajjin miira wal makaatu natti dhaga'amaa jira hin beeku. Egaa akkasitti walitti qabamuun keenya gaariidha. Mee hundi keenya iyyuu እና akkasitti walitti qabamnu ol kaanee aceedhaafis warroota acee wajjin wareegamanis warroota amma wareegamaa jiraniifis daqiiqaa tokkoof otoo kadhannaa goonee natti tola. Galatooma. Ega har'a garagaras taanu bifaan amalaan adda adda yoo taanerree aceen har'a asitti walitti nu qabeera. Yeroo hundas akka asitti walitti qabamnuuf kan bidiruu nu ta'u isumadha. Egaa akkuma isaa goota jaalalaa qulqulluu abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen baga asitti wal argine baga walitti qabamtaniin jedha. Galatooma. Warri sagantaa kana qopheessitan koreen sagantaa kanaas galatooma jiraadha. Barabaraan akkasumatti walaa agarru aceen keenya gaa oodaa ta'ee akka oodaatti isa jalatti walitti haa qabamnu jedha. Har'a waa baay'een dubbachuus hin danda'u. Acee hedduun argaa gammadeera. Aceen koo yeroo hunda laphee keenya keessa jira. Egaa akkuma beekamu ergaa tokko dabarfachuu barbaada. Ergaan dabarfachuu barbaadus maqaa aceetiin waggaa acee tokkoffaa irratti faawundeeshinii maqaa isaatiin dhaabeen ture. Dhaabni irraa maatiidhaan dhaabnee jirra. Waggaa lammaffaa isaatti immoo awaardii qopheessineerra. Awaardii sanas laaltanii jirtu jedheen abdiin qaba. Gara fuulduraa immoo kaayyoon acee akkuma har'asin akkasitti walitti geessan kana bakka baay'eetti akka walitti geenyuuf kaayyoo guddaa qabna, karoora guddaa qabna. Karoora isaa sana immoo akkamitti galmaan geenya kan jedhuuf isin ani yogguu wal bira dhaabbannu waan ta'eef egaa akka beeksisaattan beeksifachaa jira. SMS yookaan immoo short koodii kan jedhamu jirtu jedha aceeni. Egaa akkasitti walitti qabamu keenyaan waaqayyo akka hunda dandeenyu nu godhee asin ga'uu isaatiin haadha isaa wajjin miira wal makaatu natti dhaga'amaa jira hin beeku. Egaa akkasitti walitti qabamuun keenya gaariidha. Mee hundi keenya iyyuu እና akkasitti walitti qabamnu ol kaanee aceedhaafis warroota acee wajjin wareegamanis warroota amma wareegamaa jiraniifis daqiiqaa tokkoof otoo kadhannaa goonee natti tola. Galatooma. Ega har'a garagaras taanu bifaan amalaan adda adda yoo taanerree aceen har'a asitti walitti nu qabeera. Yeroo hundas akka asitti walitti qabamnuuf
kan bidiruun ta'u isumadha. Egaa akkuma isaa goota jaalalaa qulqulluu abbaa dhugaa fakkeetuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen baga asitti wal argine baga walitti qabamtaniin jedha. Galatooma. Warri sagantaa kana qopheessitan koreen sagantaa kanaas galatooma jiraadha. Bara baraan akkasumatti walaa agarru. Aceen keenya gaa oodaa ta'ee akka oodaatti isa jalatti walitti haa qabamnu jedha. Har'a waa baay'een dubbachuus hin danda'u. Acee hedduun argaa gammadeera. Aceen koo yeroo hunda laphee keenya keessa jira. Egaa akkuma beekamu ergaa tokkoon dabarfachuu barbaada. Ergaan dabarfachuu barbaadus maqaa aceetiin waggaa acee tokkoffaa irratti faawundeeshinii maqaa isaatiin dhaabeen ture. Dhaabni irraa maatiidhaan dhaabnee jirra. Waggaa lammaffaa isaatti immoo awaardii qopheessineerra. Awaardii sanas laaltanii jirtu jedheen abdiin qaba. Gara fuulduraa immoo kaayyoon acee akkuma har'asin akkasitti walitti geessan kana bakka baay'eetti akka walitti geenyuuf kaayyoo guddaa qabna, karoora guddaa qabna. Karoora isaa sana immoo akkamitti galmaan geenya kan jedhuuf isin an yogguu wal bira dhaabbannu waan ta'eef egaa akka beeksisaattan beeksifachaa jira. SMS yookaan immoo short koodii kan jedhamu